Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii keenyaa EL Academy. Barumsa keenyaan har'a immoo kan qabannee dhufne jechoota dhedheeraa akkamitti walitti fiinee dubbisuu dandeenya. Yeroo barreessinu barbaadnu immoo akkamitti sirriitti barreessuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Yeroo baay'ee maal goona jechoota gaggabaaboo dubbisuu dandeenya garuu jechoota dhedheeraa dubbisuuf ni rakkana nama rakkisu. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltaninnaan jechoota dhedheeraa akkamitti akka dubbisuu dandeenyu akkamitti immoo akka barreessuu dandeenyu ni barattu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaala. Akkasumas namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuun maatii ta'uun viidiyoowwan barumsa adda addaa ni argattu jechuudha. Akkasumas namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee sirriitti jalqabaa kaastanis ta'uu danda'a. Wanna isin barbaachisu barachuu barbaaddan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Galtanii karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegramiin nu argachuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessan sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii asii jechoota dhedheeraadha kan jiranii. Jechoota dhedheeraa sagalee lama ol kan qaban yookiin immoo sagalee sadi kan qaban. Kanaan dura sagalee lama yeroo qaban akkamitti dubbisuu akka dandeenyu akkamitti immoo akka barreessuu dandeenyu ilaalaa turre. Har'aa garuu sagalee dhedheeraa qaban yookiin immoo sagalee sadii qaban inni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii gidduu kan argattanii ishee qalama diimaadhaan barreeffamtee jirtu ishee gidduu eeda'uudha, mallattoo eeda'uudha. Kana jechuun yeroo sagalee walitti dhufanii jechuudha. Sagalee walitti fiduu jechuudha. Kanaaf yeroo walitti ida'anuu jechuudha. Sagaloota walitti ida'anee fakkeenyaaf asii a, asii immoo ma, asii la. Kana yoo walitti ida'anii jechuudha. Kana walitti fidnee maal nu kennu amala kan jedhu ni kennu jechuuf fayyadamni. Kanaaf mallattoo ida'uu kana maal keessa hin jiru? Qubee keessa hin jiru yookiin immoo hin dubbifamu. Akka walitti dhufu walitti ida'uu qabna, walitti fiduu qabna. Sagaloota akkatti walitti fiduu agarsiisuuf gidduu kanatti kaa'e malee bu'aa hin qabanii jechuudha. Kanaaf amma akkuma argitanii asirra maaltu jira? A jedha miti. A sagalee of danda'e aan dubbifama. Asii ma, la, a, ma, la. Yeroo dubbistanii sagalee tokko tokkoon adda baastanii dubbisuu qabdu. Erga sagalee tokko tokkoon adda baastanii dubbistanii booddee ofiisaa maal akka ta'u barbaade jecha maal akka ta'uu danda'u sammuu keessanitti dhufa jechuudha. Jalqaba adda baastanii sagalee tokko tokkoon dubbisuudha. A, ma, la. Asii maal ta'a? A, ma, la. Amala ta'a jechuudha. Amala. Asii sagalee qofaatti yeroo dubbisnu a, ke, ka. A, ke, ka. Walitti a, ke, ka. A, ke, ka ta'a jechuudha. Asii immoo ba, ra, ru. Ba, ra, ru. Walitti yeroo dhufu ba, ra, ru. Baraaru ta'a jechuudha. Asitti immoo ba, dha, sa. Ba, dha, sa. Walitti ba, dha, sa. Badhaasa ta'a jechuudha. As immoo be, ka, ma. Maaliif inni kun kaa hin taane? Sagalee maaliidha jechuudha? Sagalee gabaabaadha. Kanaaf ka jenna. Be, ka, ma. Be, ka, ma. Walitti beekamaa. Beekamaa ta'a jechuudha. Asii be, la, mu. Be, la, mu. Walitti beellamuu. Beellamuu ta'a jechuudha. Beellamuu ta'a jechuudha. Karaa kanaan yeroo dhufnu immoo akkam ta'a? Asii dubbachiisuun hidha miti. Bi, qi, la. Bi, qi,
la walitti biqila biqila ta'a jechuudha. As immoo bidiruu bidiruu walitti bidiruu ta'a jechuudha. Asiin dubbachiistuun oodha miti. Hayyee raa jenna. Ra miti kun sagalee dheeraadha. Raadha. Boraatii walitti boraatii jenna. Asii immoo asiis dubbachiistuun oodha miti. Bosona walitti bosona ta'a jechuudha. Asiin dubbachiistuu uudha. Kanaaf bu jenna. Boo asii turemi asitti immoo bu jenna. Buluqa asiin jabaata miti laan lamadha. Lu jenna. Buluqa walitti bulluqa jenna jechuudha. As immoo buutuutaa walitti buutuutaa jenna jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ammas kan biraa jechoota kan biraa daballu sirriitti deddeebistanii yeroo dubbistanii yeroo ilaaltanii booddee irratti jechoota keessatti yookiin barreeffamoota dhedheeraa keessatti jechoota akkanatti yeroo dhufan isin rakkisuu jechuudha. Ammas asii qubee caa jira jechuudha. Aan jirti ca jenna callisuu kanaaf walitti callisuu jenna jechuudha. As immoo calaluu walitti calaluu jenna jechuudha. Calaluu. As immoo cimina dubbachiistuun idha. Cimina walitti cimina jenna jechuudha. As immoo ciqilee walitti ciqilee jenna jechuudha. Ciqilee. As immoo daa jira. Qubee daan jira. Aan bira jirti dubbachiistuun dabala walitti dabala jenna jechuudha. Asii jirti. Asii daa fi haa walitti aananii dhufanii miti. Warri kun qubee dachaa jedhamu. Qubee dachaan viidiyoo kanaan dura isin hojjedheen jira. Sirriitti achirraa isin barsiiseen jira yookiin immoo isin hojjedheen jira. Achirraa ilaaluu dandeessu. Kanaaf daa fi haa walitti yeroo dhufanii dha jenna. Dha kun dha kun garuu dha jenna. Dadhabee walitti dadhabee jenna jechuudha. Asii dee jenna. Qubeen dubbachiistu waan taateef dee jenna. Deebisuu walitti deebisuu jenna jechuudha. Deebisuu. Taanes dee. Ammas deeggaruu walitti deeggaruu jenna jechuudha. Asii fokkisaa. Kaan maaliif asitti lama ta'e sagaleen jabaachuu qaba waan ta'eef asitti ki ta'uu qaba. Jabaachuu qaba. Ki jenneen isnu ki. Fokkisaa. Asii foo ammas fooyyee. Asis yeen hin jabaata. Yeesuu. Isaanis hin jabaata. Fooyyee
su fooyyeessuu jenna jechuudha. Fooyyeessuu. As immoo fuuduraa. Fuuduraa. Olitti fuduraa jenna jechuudha. Fuduraa. As immoo fuudhachuu. Asis qubee dachaa jira miti. Qubee dachaa lama jira. Daa fi haa dhaa jennee caa fi haa immoo chaa jedhamu. Kanaaf dhaa jenna asitti. As immoo chuu jenna. Fuudhachuu. Walitti fudhachuu jenna jechuudha. Kanaaf sagaleen dubbisaa tokko dubbisuuf dirqama sagalee sirriitti adda baasuun barbaachisaadha jechuudha. Sagalee sirriitti adda hin baasnu taanaan, hin sagaleessinu taanaan jalqaba rakkina keenya sagalee irratti kana adda baasnee qoqqofatti dubbisuu hin dandeenyu taanaan dubbisa kamiyyuu dubbisuu hin dandeenyu. Kanaaf jalqaba gara sagaleetti dhufuu qabdu. Achi erga sagalee walitti adda baastanii booda sagalee sana akkamitti immoo walitti qabsiisuu dandeenya kan jedhu haala kanaan qabsiisnee dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan qo'achuu dandeessu. Namoonni karaa keessoon sirriitti onlaayiniin jechuudha bakkuma jirtanii biyya barbaaddanii iddoo barbaaddanii jiraattanii barumsa barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jira. Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas afaan Oromoo herreegaa dabalatee barachuu dandeessu. Heloonuun jedhaa. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata ture. Barumsa biraan amma walitti deebinuun nagaan tura.